koo as na godhee hiriyaa kiyya tokkommoo carraa ishee sa'aatii kana horii jala deemtee ilmoo dugdatti baadhattee qoraan baadhattee bishaan baadhattee jirtutu jira ta'uu danda'a. Sigalee ishee dhumti hiriyaa kootii suniyyuu. Innaa zabana warra bara 1990 keessa jiruyyuu hiriyaa maatii ammaa qunnametu jalallee qunnamaa jira. Kun maa inni hiyyummaadha baadiyyaa ta'uudha. Maal siin jechuu barbaade yeroo maatii kanatti waa farannu maatii keenyaa yaadannu. Jarattiin kun rakkoo baay'ee qabdi. Tokkoffaa mucattiin kun abbaa manaa wajjin rakkoo baay'ee qabdi. Guddataan hin beekaa. Ofii isheetii illee rakkoo qabdi lama. Rakkoo inni asiin jiru immoo booda maraatu akka hin jenneen. Inni sadaffaan illee haati illee harkatti dhukkubsattee dhukkuba xaxariin qabamtee maallaqa ishee geessitu miti daabboo ittiin bittuu hin qabdu turte. Abbaan illee nama of dadhabaadha. Nama sirriitti of danda'e haasa'u miti. Kanaan wal qabatee hiyyummaa kanaan wal qabatee maal taate ree nama irratti biizii godhee isinitti haasa'aa jira. Yeroo baay'ee obboleettii komatti dhufani. Maal taate ree taloon kun ennaa inni imoot godhaa haasa'ee isinitti medeema. Anichi imoot godhin. Maal taate ree mucattiin kun inni yeroo itti dawwalu kana abdii yeroo itti dawwalu isiirra kan jiru rakkina kana rakkinatu irra jira waan ta'eef dhugaa dhumatti obboleettiin ishee of ajjeesteetti fakkaata waan ta'eef maaltu ija dura dhufe birrii 1450 warqii giraama 10 moobaayila 2 shaanxaa ishee bira jiru sanatiyyuu isa bira jirutu itti dhufe jechuudha. Inni kan inni jedheen mucattiin kun mana madaamaatti of ajjeeste jedhe. Haa ta'u gowwummaa isheetii fi baadiyyummaa ishee maayyiminnatii ishee dagattee sa'aatii sana gaaffii isheen gaafattetu jira. Sagaleen riikoordiin jira barre kan teelee. Gaaffii isheen gaafatte akkamitti moobaayiliin si bira taa'ee erga mana madaamitti duutee jette. Isa mana madaamitti duutu adhiistuu ganaa hin qoranna. Birriin 1450 jira. Moobaayila 2 na biraa qabdi. Shaanxaa hin qabdi. Warqii giraama 11 na biraa qabdi. Callisi namta akka yoo sirra bilbila hin kaasin. Yoo namni abdii beeka siin jedhe hin beeka jedhi malee hin beeku hin jedhin. Reeffa mucaa keessanii obboleettii keetii hanga obboleettii natu sii shanya. Tole. Egaa mucattiin kun maal laalti ree bakka kanatti warqii sana laalti, birrii sana laalti. Dhuguma akka inni jedhe yoon ka'ee namatti hime birrii sun illee warqiin sun illee nafaadha. Kunoo amma safeemma wanaa hin geenye jechuudha. Hanga yammanaatti hin geenye. Qabeenyaan ilkan geenye jedhattiin reeffa qullaa fudhattu, saree buchii fudhattu Allaa waan rabbitu beeka. Sinii galee hanga yoowwanaa hin geenye jechuudha. Qabeenyaan jira hanga yoowwanaa hin geenye. Ala sanaa ahaa obboleettii koollee dhabeen jira. Maallaqa kanallee hin dhabu. Maallaqni kun lubbuu harmee kiyyaanaaf hambisa. Rakkina kana keessaa nu baasa. Yeree faqee balannaadha. Namni Oromoo duuba akkasitti duuba jiraa wanti isheen beektu hin jiru. Oromoon hin beeku gaafa isheen beektu. Gaafa abdiin naqee itti dawwalee mijeeffatee jaarsummiidhaan biyya sana keessaa xaxxaraganii fixanii fide ergasii kan inni miidiyaa irratti gadi baase. Erga fixee waa hunda xumureetti kan inni miidiyaatti gabaase. Erga obboleettii itti himeetti kan inni miidiyaatti gabaase. Garuu nuyi gaafa dhufu wanti inni nuun jedhe obboleettiin keenya tokko mana madaamaatti duuteetti maatii ishee barbaadaadha. Birriin 1350 wanti inni himeef iyyuu naasiftu himsiise. Abbaa manaa ishee jechuudha. Sagalee jalaa waraabbadheera. Anamma fira fakkaaddee hundattuu si qaddee waa hunda qopheeffadhee jira. Naasir kan inni jedhe situ ajjeesee jedhanii wal lolanii turan. Naasiriif abdiin si jedhanii anatti qabuu jennaan. Haayi yoo ta'ellee kan ajjeessu sinuma anaa miti. Nuti maalirratti ajjeessina jennaan birrii 1350 simbiraa qabdi an jennaan naayin hin qabdu naan jedhanii. Achumaan sagalee sana walitti baasee birrii 1350 moominaa bira kaa'ee jira. Gaafan biyya galee naaf akkasiin ergitu naaf yaadachiisi jecha jedhu mucattiin bira kaattee jirti. Gaafuma roobii sana jechuudha. Kanaaf ajjeessitan illee ta'uu danda'a gaafa jedhamu. Maallaqa kana edaa namni hin beekaa akka isheen na biraa qabdu jedhee
Uummata Oromoo biratti qulqulluu fakkaatee osoo ajjeesee maallaqa ishee kana deebisaa naan jedhaa namni kan jedhamu diraamaa dalagee akkuma diraamaa feesbuuka ishee ammatti fayyadamaa jiru. Feesbuuk bilbila isheetti nama fayyadamaa jiru qubbannee raggaasaa aneenyu baasee jira. Maani ID isheen harka jira. ID ishee qulqulluun. Bilbila isheetti nama fayyadamaa jiru maqaa ishee guutuun baaseen jira. Isinii galee adda onnee isin dhoosaayyuu wanta akka takka isinii darbadhee yoo sila jiraattan. Eenyu akka bilbila isheetti sa'aatii kana fayyadamaa jiru ani hin beeka jechuudha. Bilbila lama qabdi, tokko hawwii kennanii seenaa kennanii, tokko immoo eenyu akka jiru hin beeku. Maal isiniin jechuu barbaade? Rabbii keessan sodaadhaa. Yeroo maatii sanaan waa jettan maatii keessan warra baadiyyaa keessa jiru warra ganama birlibsii keessaa ol ka'ee birlibsii sana fudhatee fooxaa kanarra asirra buufatee simbirroo fichi jettu sana dhaggeeffatu isinii galee kan caamaan boottiin illee hin jirre abbaan keenya kan caamaan illee hin qabne ka'ee sangaa asirra eenyu kana qotiisa kana asirra kaatee gara sangaa sana deemu wanti inni sammuun isaa beeku qotuu fi ilmaan isaa nyaachifachuudha. Isinii galee abbaa keenya sana yaadadhaa yennaa maatiidhaa waa jettanu maatii kanarraa dhaabbadhaa. Maatiin rakkoo tokko iyyuu hin qabani. Iyyummaadha kalas. Qobaa jirraa maal goonaa waan namni nuun jedhe qeebaluudha. Mucattii waggaa torba badde takka abbaan koo eessa jira, haati koo eessa jira kan hin jenne reeffa ishee wajjin birrii 450 moobaayila 2 shaanxaa warqii giraama 11 kanumaa wajjin argamuun waan guddaadha jara biratti jechuudha. Kanaas sobaman isaatti sana. Amma jinaasuu keessa turtellee yeroo sana haati akka dhukkubsatti obboleettiin silan galtiin beetti duutee ol keessa jalaa makate isinii galee innaa itti faradinaa isin jechuun barbaada. Rabbi dhugaa haa baasu. Yaa Rabbi dhugaa baasi. Yaa Rabbi dhugaa baasi. Yaa Rabbi soba nu naasofsiisin. Yaa Rabbi dhara nu naasofsiisin. Yaa Rabbi ilmaan keenyaan kana hin ga'in. Yaa Rabbi arraba keenya nuuf qari. Yaa Rabbi haqa mucattii kanaa baasi. Ani keessa guutuu inni na gubee wixirri na godhu sa'aatii tokko tokko maal yaadaddaa? Intala kiristaanaa islaama godhanii kaanii gaafa isheen duutu kiristaana godhan. Maaf barbaachise? Obboleettiin keenya kun maqaan ishee Laylaa jedhamti mana Arabaatti akkasumas asalamtee turte bakka islaamaatti qabbara. Kunuu jecha bareeda. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam jechi bareedaan sadaqaadha jedhan. Kanumaan illee Rabbiin jalaa hin baane jechuudha. Dhugaan yoo afaan kanaan gootee gati qabdee wallahi funyaan kanaan xirri jetti. Isinii galee hangana namni rabbiin sodaanne nama ajjeesuuf duuba deebi'ee jedhan hin abdadhu. Waanti akkasinii immoo shamarran keenya dhiirti yeroo hunda haadha isinitti faarsitu. Haati koo akkas turte, haati koo akkasitti kuftee na guddiste, harmee koo moo siin jettu isheen qoricha budaati barbaadi itti heerume. Dhiira dayyuusa waa'ee haadhaa quba hin qabne waggaa 2-3 boodallee tasa hin dawwalle tasuma yaadatu beektaa? Yeroo argu kana footoo dhuma wajjin ka'a malee. Dhiirti akkasii gaafa dubartii shamarran argatte qaxxam gootee nyaatti. Isinii galee amma namni akka isa akkasii kana harmeessa ilaa ilmoo koo ofiin ajjeesama waan kana baas ta'edhani harmee du'iita akka nyaatteetta jedhaan. Ilmoo kiyya ofiin ajjeesa kunoo namni akka nama qaasi nyaataa jira jettee duusiin akkana billaa ofirra kaatte harmee dhaqi guyyaa kee ga'e jedha malee wallaahi billaahi kun hin eenyuun ta'u. Tasuma haadha isaatiif garaan laafu. Maaliif amma abban manaan kiyya kun Arsiidha. Arsii ijoollee baadosaati. Ilmoon koo Arsiidha. Dhugaa irratti deeminaan jedha. Gosummaan biyyummaan homaa fidu jedha. Dhugaa irratti deemi. Isinii galee? Otoo isin ijoolleen shawaa kaatanii Arsii arrabsitanii kan dubbii kana keessaa hin dhaabbadha. Shawaa yeroo isiniin jedhummoo isa inni ergatee maqaadhaan dhuftee miti. Isinii galee warra shawaa qulqulluun wajjin qabsaa'aa turtan kaatanii Arsii arrabsitanii keessaa dhaabbadha jechuudha. Miknaatu mudiira kiyyatuu isinitti na ergaa jira. Taa yoo inni jedhe taa hojjadhu yoo inni jedhe nan hojjadha. Innillee ilma Arsiiti. Isinii galee wanti inni dubartiif dhaabbatuuf haadha jaallata. Wallaahi haadha sawarratti. Gulaa wanti tokko duuban deebisu jechuudha. Ani mucaa kana waa'ee dubartii dhiira haadha jaallatu sinirratti himee fi waa'ee abbaa manaa kiyyaa kanaati. Waan haadha jaallatuuf dubartiin akka miidhamtu hin fedhu. Ofii isaatii miidhama malee dubartiin kamuu akka miidhamtu hin jaallatu. Kalas. Kanaafuu kana jechuu barbaada.
galatooma maatiirraa naa bu'a. Guyyaa gaariis ni haa ta'u, guddata yeroo irraa baatinaaf bilbili waan haasofnu qabna. Nagaan naaf tura. Tole, gorsa bareeda kennitee fi atillee jajjabaatti fakkaata. Mooraaliin kee dammaqeera. Yeroo sagaleen kee gadi bubbuu natti hin tolu. Amma akkatti waan jajjabaatu yeroo haasofteen illee nan gammada. Bareeda jarana. Amma xiqqoo yeroo dhufee wanti wayii naata isaa akka hodhidhu sagaleen ol lankaatu. Yeroo amma wanti wayii natti toltu jijjiirtu bakka sagaleen kun ol lankaatu. Haasa'uu namaan haasa'uu hin jaalladhu. Sagalee namaallee deebisuu hin jaalladhu isaatii wanti jirtu. Wallaalli baay'ee baay'ee intiniini cimaadha. Beektaa rakkina cimaadha. Guddata yoo wallaalaa ta'an wanta namni namaan jedhu mee Oromoon asirraa iyyaa jiru silaa argaa jirti. Sababa maaliin namni kun illee shakkii waa'ee kanaa haasaa jettee hin agartu? Irraa hubachuu qabdi turre. Hin agartu? Maaliif hin agarre? Gaafuma sana laayivii irratti namni nuti fide dura ilma durbiishitu fide lammaffaanatu dhiyeesse malee miidiyaa irraa infoormeeshinii hin qabdu. Waan namni namaan jedhu dhagahuun dirqama. Amma fe'ee yoo wallaalaa ta'e namni oo argaa jiraattan akka isheen dubbattu silkii ishiituu Nookiyaadha. Guddataa fide akka nutti agarsiise. Ishiitu wanni murteessan tokko hin jiru. Mucayyoo hin burjaa jechan ishiin malguuti. Itti nam'anii burjaa jechan. Noo boon tokko amma maal sitti fakkaate? Yeroo namni asirraa hiyyu namni akkas jedha. Amma guddataanis waan tokko jechuun ni dhiisaare. Mucayyoon kun duuta ishii hin shakkama. Kanaaf iyyuu wanta akkasii akkasii yoo jedhan jecha namaa sana fudhatuu qaba. Haadha ishiiti. Kanaa du'aa ishiitu dhufaafii jira. Ishiin maal gochaa lakkeeja keessaa baasu, kalee keessaa baasu gaafa jedhamu maal hojjaa jecha akkanaa dhageesse? Sila kaatee mucayyoon kun fayyiti. Kalee dhuma iyyuu baasanii haa ilaalamtuun jiraatu. Ani ati dhugaa dubbadha. Maaliif? Hin shakkama waan ta'eef sana baruu dirqama ishiitti ta'a jechuudha. Maalii nama baadiyyaa sila taateef birri hin jiru mee obboleettuma sana iyyuu maaltu galche? Firra hin qabani jarri suni ani waan firoonni hin jirani. Dhiyaata lakkoo ishiitti neeku lola nurratti bananii hospitaala barrii dhageenyee hin seenu nuun jedhaniitiin reebicha nuti gamnaan dhiisnee biraa deemnee gaafa yeroo baay'ee deddeebinee dubbannu. Kana kan ta'ee fi egaa dhagahamee jira. Warra koo isin irra geessi kuni hoolonni kuni wanna godhani mucaa maal jedhe dura dhageetiin intala kana saaxinis hin jala jijjiiru. Tokko kalee keessaa baasu, lama ija keessaa fudhatu, sadii sin jala gologgolu. Kanaafuu saaxinii kanatti nam tokko akkan buune ispeeshaaliidha, saaxinii ispeeshaaliidha jedhanii itti guutan beektaa isaa booda maallaan jedhanii hundee saaxinii kana barbaaddemoo gurgurachuu barbaaddemoo eenyutu nu bara barsiisin jedhe nutiyyuu jirra maatiin maasii laallata fudhannee galle ta'uu waallanna. Kanaa booda hin barbaannu, maanyi hin gaafannu, gumaanshi hin barbaannu, gumaanshi waaqnaa baasu minaamina hidheetti xoorni lola nuti kaasanii isaa booda arrabsoo isaanitti fannaan ookee guddataani lammummaadha. Malee dhiigummaa walirraa hin qabnu miti nuti ani lammiidha. Egaa ta'e obbolummaa maatii miti ergan taane maal gochiin arrabsamuu qaba jedhee mucaa durbii isaanii iyyuu ati durbii torbaffaadha yoo fira miti. Bara si maaltu galchee waa'ee keenya si beekaale mul'uuch. Dura guutamtee silaati itoo dura walii galuu dhaabaanne rakkoon hin jiru qoratannee fudhannee galannee dura waliin haasofne. Ammanani reeffa achi baasutti sa'aatii afuriin ture buufata xiyyaara. Sa'aatii afur kana gidduutti bilbilanii xaqaxaqanii roobeetta. Sa'aatii itti reeffi galu bilbilee kan itti meesadha. Ani itti nimni jalatti. Asii ajaa'ibu. Anii fi micaan dhokannee reeffa kana maramarsiifnee fudhannee galla jenneetiin callisne. Meecaan inni sun itti meeti sa'aatii amma kanaan sa'aatii tokkoof deegaa afurtamatti galaa dhaqaati fudhadhaa achi jedhiiti kan itti mee abdiidha. Innaa ana dura gaafa nani buufata xiyyaaraa dhaquun dura qaata barriirra jiru isaan ganama ani sa'aatii tokkotti hin ga'ee sa'aatii tokko dura qaata achi ga'an jirre. Maatiidha wal gurri. Meeshaa tokkicha dubbachuun danda'a. Abbo guddata.
አቤት ጋዝ ጉዳት አይደል? እሺ ጋሜ አክማ ኢላሉ ካናን ሁንድ ኬኛ ቢያደዳ ጅራ ዱጋጀቹ ዳፊ ዋይ ሙጫ ከና ባዬ ባዬ ነመገድሲሳ ፍራድ ኢስናኒ ኦርማዩ ጀርሞከ ጀዳሙት አባን አከቀሌ ያጀዳማ አኩመ ተኤት ኦላ ራሌ ነምኒ አኩመ በቃ አኩመ ናኖ ወልት ዲያተን ተማ ግንጪ ወይም ግንደበረትስ ጆሌ ግንደበረት ጆሌ ጀልዱስ ጀዳን ከና ግንጪ ገርቶኮ አምቦሶ ተኤ መስመራሰና ነውማ አከሲት ቢያማ ዱባይ ከነከሰ ነምንቲ እሺዳ ቦሩ ቦርበር ሁንደረት ቀቀባ ኩን ሀራ ነመተኮታ ተውመሌ ቦሩሞ ታራን ነመብራቲ ከና አከሲት አመደንደ አሜ ጆሌንምቲ ቢያ ዱባይ ጅራን ኩን ሳመደንደ አንቲ ወልረት ዋኒ ጀዳኒ ኦብሱማ ብራደርበኒ ዋይ ዱቢ ከና ዋንት ከንፈለ መከንፈለ አንለ አማዱ ጋጀቹ ዳፊ ሂልኪ ከሰነ ሴንሰሰ ተኮፋ አራባሳን ሙጫንኩ ነችራታ እናማ አራብሶን ለዋነ ከሲ ላይፊ ካናለኩኑ አራንቀኒ ለሞቀኒ ሰዲያከሰ መናናማ ሴነመለ ነነገ ፈደመለ ነነርገገር ወንዴ ማጅሩንዱ ማናናርጋ አንሌጋ ደምብያ በእነ ቶሬራ ጀርመን ከሰንጅራ አዳጋ ጀቹራፍ ባይ ከሰ ኮነ ሴን ያንሲ ሀደጆሌ ቲያ ከጆሌ ከሺቲ ቀባ ጋቢ ኮንለ ከኛ ረኮን ቀቡ ገሩ አከሲቲ እዶ ሁንዱማቲ ፍሮ ፊዶ አደዳ ጀራ ፍራሶቶ ቤት ኦሩሙ ማማታሳ እደብያ ባኒ ነምኒ ቢየቶኮ ነምኒ ለገቶኮ ጨዱ ፈከሱማ ከሱማ ጆሌ ንፍራሴ ወታ ተነጋ ወይ ነበብያ አስተውዳ እንደሳን ምበቁ ማዋኒ ማትከ ሰነሰንስ ሲመለ ህልክ ማከ ሰነሰንስ ወጥቂ ፈንሴ ነ ዱጋጀቹ ዳፊዶ ከና አመደን ዳመተጋ ኢሰማ ጠበቃ ጀረን ከናስ ናሙ መሆነኛ ናማ ዮ ኢንተርናሽናል ጠበቃ እንጅራ ጀረም ምቲ ከና ካን ለጉቦን ሞደ በርሰኒ ፍራቹ ደንደ ወጀርኩኒ ጋ ማል ያደኒ ማል ከሰ ጅርቱ ነምን ከሰ ጋ ጆሌ ከና ወር ይርት ደበለሙ ተረጀራ ዱበርቶን ኮኒ ማነና ማጅሩ ሮስን ቀበኒ አከበርባደን እትስ ባውስ እንደንዳኒ ገሩ ወር አሲፈች ደሜ ዋቶኮ ጎቹ ደንዶ ኦቶ ትርማቴ ባይ ሰንታ ኦላታ ከንጀዱ ያደን ዱባቹ በርባደ ያን ከበሬዳ ዲሮኒ ዱባይ ጅረኒ ኡንዲሳኒ ረክነ ማታሳኒ ዋን ቀበኒ ፍራ በቀተኒ ወርሶዳተኒ ኡንዱ ጪቲ ማታሳ ቀባ በርዋንትን ገድበይ ሰልፈቱ ከናፉ እትሄር መጩን በርባደኒ ናኖ ሰነረ ለታ ናኖ ሻዋር ጅሩስ ገረ ብራዝ ጅሩስ ይርማና ነን በርባነ አመረ ዳመት ጆሉ መካነ ሻመረ ከነት ይያጅራ ወለ አንለ በየከ ሰንጅራ ጋር በየከ ሰንጅራ ነ አስማን ይያጋጭ ቶነ ጅራ ደበረ ደቱረ ያ ቶነ ጅራ ደበረ ደቱረ ላተ አመረ ዳመት ዋን ቀበተሙ ቀበዘሜ ዋን ትቆደሙ ቆደሜ ገቲን ባፈማ ያ ኩኒ ዋኔ ልቡ ነምቶ ኮቆ ፈምቲ ልቡን በዴ አችት ሜደም ባየ እንጅራቹ ደንዳ አማሌ ሞ ጋራንቲ ማልቱ ጅራ ቦሩስ ጋራንቲ ማል ቀቡጆ ኮ ፈምቲ ማን ሜደሙ ዮ አቅሽ ቦው ዳባት ቦሩስ ትፍዋ ዱጋ ከናማ ዱጋ አመደንደ አመት ጆለንም ተጋማ በያረባ ጅራን ኩን ወልቅ እንደሰኒ ዱበት ዴቡን ሳንረንጅሩ አመደንደ አመት ነምን ዱበ ጅሩስ ዋን ጀደ ገርጋር ሳም ነምን ዱደዳቲ ትደበለማ ማጅራን ተፈካታ አሜሪካ ካናዳ ራይስ ነሞን ተኩተኩ አከን ሁበት ተከስነ ተፈካታ አመደንደ አመት ገሩ ዱጋጀቹ ፈጋ አትሌ በየከሳ ዋን ደንደ አሙ ኢንፎርሜሽን ያደዳ ወሊ ደበርሱ ዳፍ ጆሌ ማጋ ጅዱ ገሌሳ ከናዋን ዱማ ጓን ባየና አርሳ ጀራ ጉርባ ነች ረሱቅ ረታ ኤዋን ኖዴሱ ዋን ዋን ጀሎ ማከሌሳ አከስ ማገሌ ኢጆሌን ሸመራ ነች ከሳ ገለን ኢጆሌ ወረቱ ለማካ ከሰንገልችን አካ ከሰንገልችን ያኒ ጀባ ከኛ ኮርማ ከኛ ማሎ ከኛ ጀሩ
dhugaan laphee nama cabsa isa dhugaa jechuudhaaf baay'ee natti dhagahame isa dhugaa jechuudhaaf. Innaagaa mee waaqni si wajjiniin haa ta'u waan danda'ameen egaa amma dandeessu mee warra firaase egaa isaan sunuma maal beeku miti warri baadiyyaa jiru maal beeku obboleettiidha tokko kan gurgure dhugaa jechuudhaaf lubbuushee kan balleesse ganzabaa jettee ganzabni nufaan badaa sana hundumaa ishiitti xaqaxaqani maal beeku dhugaa amma maal saaxiniin kun ammas saaqamuun danda'ama maa inni warra sibiila hojjetu fidanii mursiisanii waan gochuu danda'ama maal rakkoonsa ammas marmarsiisuun maal inni rakkoon gochuun namarra jedhasa dhugaa jechuudha. Ammas qoratamuu hin danda'aman kana fagoo miti wanti isaa. Reefa waggaa torbaayyiin qoratama kan jenguun isin rakkoon qabu. Ni rakkoon qabu garuu maal barbaada horii barbaada nama barbaada beekamaadha nama horii malee barbaada dhugaadha sanidha meegaa ati jarman jirta yoo jarman jirta erga taate siifan wajjiniin too wal dubbistanii baay'ee gaariidha siifan baay'eetti dadhabaa jirti dubartoota kan akkashii dadhabee jiru ani dhiirota too obboratti nama akkashii kana namni muraasa ergame yoo naqata furmaanni argamaa ture. Hirriba dhabdee maal gootee itti dadhabaa jirtiinna. Egaa anillee si'a tokko gaafadhee barreessee fi jennaan namani silkii keenaa ergi jedhee silkii yookiin liistii kanarrallee amma gurupii keessan jiranillee achi keessa argachuu nan danda'a. Yoo maaltu baasee? Maaltu si baase kottu deebi'i kottu deebi'i. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaan isiniif haa ta'u. Nagaadha kottu deebi'i gaste argatu nagaadha. Fayyimoo. Nagaadhaas. Nagaa daawwi. Nagaa kooti galateessa. Guddee keenya galatoomi. Waa'ee dhimma mucayyoo kanaatiif baay'ee itti dadhabdeerta. Baay'ee keessi keetillee itti dadhabeera akka nama kamiitittuyyuu. Dhugaa obboleettii tana kan awwaale obboleettii isheedha. Akka gaafa dura jalqaba mucayyoon tun baddalamtuun dhugaa gaafa hordofnutti haalli ishiin haasa'aa turte akka ishiin qarshiidhaan illee sossobamte ni beekna. Haalli immoo amma OMN irratti dhiyeessite gaafa dhaggeeffannu immoo waan nama qaanessuun itti saalfatanidha. Haalli dura haasoftee fi haalli achirratti nama tokko bu'aamee keessa namni badeen jira bu'aamee siifaniif nama tokko. Barne bootan hin jira guddi harin galchi. Namatu keessa bade. Egaa akka jette siifan nan barbaada siifan nan beellamame garuu isteetii kam keessa akka jirtu hin beeku naannoo Frankfurt hin jiraadha. Maalumaafuu garuu mucaa tokko wal bareera si amanaa taaniin wal bareera innis masmar makoorra jira amma danda'ametti gaannis keessa jira nan barame ishees. Kunoo dhufteetti galaa jirti yoo laas ofsiisa. Okay egamee siifan. Wayyee akkam jirtu nagaa keessanii. Akkam. Nagaa walla alhamdulillah. Jajjabaatti akkam? Omaan jennu wallahi ammallee jabinni hin jirtu akkuma laafneetti jirra. Laafne lakkee ijoollee jenna omaan jettu tattaafachaa jirugaa moraalii isaan barbaachisa. Ijoollee akkuma ta'etti egaa ijoollee rakkoo keessa jirti dhugaa jechuudhaaf iddoo biyya natsannatiin hin jirre isaaniifis dhugaa baay'ee hin ulfaata haruma beekamaadha akka biyya keenyaa miti. Akka barbaadanii ba'anii dubbachuun baranii waan jechuun xinnoo nama rakkisa gaa. Egaa waan qabde kan amma ta'etti amma danda'ametti waan jecha irruma jirta miti. Ani egaa naannoo Frankfurtiin jira seen jedheera kanaan gaaf tokko si gaafannaan barangatti loltee anuzim jedhe. Abbabee. Barbaadanitti jechuudha. Ani immoo qubee ijaan hin dandeenyeefani qubee jenereeshinii miti xinnoo nama ture. Okay rakkoon qabaa sirri. Waa'ee mucattii kanaa dhugaatni dubbachuuf namni hija qabu namni gurra qabu dhugaashee beeka. Namni sanaan achitti dhugaashee beekuu hin dandeenye yoomuu beekuu hin danda'u.
Ya, nama beekaman. Mucaan harki namaa keessa jira, ee harki namaa keessa jira. Galseedha. Harki namaa keessa jira. Garuu parsantii jaatama deemnee jirra waan hojjennu irratti nama tokko hadha nutti makamee kaleessa wal barree miidiyaa irratti haasa'aa jirra jennee waa hunda ittiin himnu malee nuti waan baay'ee hojjechaa jirra. Garuu waan takka eegaa jirra. Wanti sun gaafa nuuf milkaa'ee wanta hundayyuu eessa akka geenye inuma barattan inshaallah. Keessattuu hadha gammachuu wayii qaba. Alhamdulillah waan xiqqoo wayii gammachuu maan jettu. Inni dadhabama malee bara yaa'u gansa uummatu ba'a malee dhugaan kun ba'uun hin oolu. Abultuu isaa turtuuse hin oolu nimmaa. Nama dadhabsiisa malee. Hinaaf ijoolleen jabaachuutu irra jira. Amma warra biyya sana jiran baay'ee informeeshinii waa tokko tokko sassaabuudhaan waa tokko tokko achi isaan warra keessa jiraatan nuti fagoo jirra waanuma kanan beeknu isaan jabaachuutu irra jira informeeshinii kana kennuudhaan. Ragaa ijaafaatu jira bara. Ragaa ijaafaa dhuftee seentee bilbila naanaasoftee achiin bilbila harkaa fuudhu ta'ee allaawaalam bilbilli siin jiru. Ragaa ijaallee hin jira jenna akkasitti ragaan itti gaafa manaa kimishee deemtu an arge kan jettu jirti. Garuu biyya sana keessatti tiimii baay'ee qabu nama ajjeesu. Ati kana haasoftaa manuma akimiisi geessanii manuma akimiiti si ajjeesu. Ati mana keessa haasoftaa naan jetti. Maal seerri hin jiru kaameeraan hin jira jedhu miti maa hin akkante godhaatti nama ajjeesu. Amma manaa ijoollee amma mucattiin tokko biyyarraa naaf bilbiltee kaleessa na boochitaa turte. Hiriyaa kiyya na bira sababuma birriitiif makiinaa keessatti ukkaamsanii hin gaggabdee jedhanii manaa kimii geessan jette. Hin gaggabdee jedhanii manaa kimii geessanii hin turre duutee immoo dhagaye jette. Angaafa sana makiinaa keessaa fiige jette. Nu yaamanii birrii sii kennina birrii kee fidi sii kennina nuun jedhan birrii kennu biraa qabdu sii kennina jedhaniini lama taanee dhanne. Haluma isheen ol seentu ijuma jaraarraa argee hin baqadhe jette mucattiin sun. Biyyumsa Dubaayi kana? Biyyuma Dubaayi kana keessa amma miidiyaa kana irratti guyyaa wayii si dhiyeessan jedheeni hin turre achumaan hin gale jette baqqa jibbee huma kana jibbee ta'an mucattiin hin duutee dhukkubsattee duute jedhanii reeffa gashanii jette. Yaa baay'ee anillee nama tokko akka carraa mucaa wayii doktorii tokko nan beeka ture garuu. Nama biyya sanaati nama Arsiiti ijoollee Arsiiti amma hiriyaa wayii nan qaba ture ishii gaafachuullee hin barbaanne waan tokko tokko irratti akkasuma innaa waan ijaan xinnoo gara biraatti harkisaa jiranii fi baay'ee waan ijaan mashiin sirriitti biyya sana keessa hojjetti doktorii taatee baay'ee namanitti dhiyaadhu garuu gaafachuuf argitee garaan sana waan itti dhukkuba beekta. Gaafatiin deebii bareedaan argattu. Akkasumatti haadha bukkee deeme haatas biyya kana jirti bukkee deeme waan jennaan haalli ishii mucaan ofiif of ajjeeste jedhanii maal jetteennaan bakka aareetti dhiise ishii raayyuu waan jedhee bakka dhiisan jedheen bakka kanumaaf baay'een itti dhiyaata ture haala isaanii yaa'u. Jechuun namni tokko haadha biyya gala jedhee ka'e jechuun mucattii kanatti guyyaa takkichatti. Kan hirriba na dhorkee halkan guutuu bitaaf mirgatti na garagashu tokko maa inni torbee darbee mana birree irraa fuunee paaspoortiin si duruma nu bira jira. Bakka mana madaama guyyaa akkasii galteetu jedhanii rakkoon qabu. Guyyuma roobii sana mana madaamaa duute guyyuma roobii maallaqa irraa fuudhanii as beshaan. Yaa bari waan irratti dhagayeera roobalee biyya kana jira miti gara Nuunberg jira intarvii yennaa godhu gurbichuma abdii kana dhiyaatee ture argeera inni gaafatu akka paaspoortiin ishiis gandamnaam ishii bira jiru dubbatee ture nuti mataa isaati asirratti argeera miidiyaa irratti roobalee bira. Erga nuti fixnee roobareen isa dheengaddaa argite. No isa dheengaddaa miti lakki mucaa otoo waan hin jedhiin. Bullo bariitu isaa lakki dabarsee ture. An argeera. Jechuun erga nuti fixnee waan kana hirkaaf fudhannee intarvii ni godha. Intarvii afaan qajeelaa godhu malee. Inni immoo isa lammataati. Isa samoona kana yettaati. Ati gaafa mana Nuuraddiin hin jirtaa? Gaafa mana Mubaarak hin jirtaa? Gaaf sana garuu gaafum sana.
waani na sitti dubbate ture gaafu masana oromo na sitti dubbate ture erga mubarak biratin mubarak bira gamaladin bira erga si ya gaafu sana garo no no gaaf sana mitu no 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 isadura lakki isadura me sa wajin kunnam tigodi sitti manu kanisa malin qaba nein marka te tibbo rawalle ngadde dufe elal jal qaba sasi mo mal goda jiran se mana nu rabbi wal senani akare fatti gashanu fi fira mu cattina barbada malaka na bra qabdi jeda sobe obolenti wallode asay fi teber fira mu cattii kasina barbada malaka na bra qabdi jeda dufe mucatti kasiddu tereffa biye gashina oromo jeda reffatti malaka nyachu fi yani jara iya garu ati achetti ga farem falalu dakani ati ega oltani tigistifa mal asetti ufne dubban ani sin qani butu ega oltan sana sirma folo kochan turanis galgala sana miti ka do mana mubarak kandeman miti no isa dura manni mubarak le wedda isa durani adigaru dukaadhuman bu'aa ture isatu walla jala isa kan mana nuraddii sana hin argin hin sobu jalqaba mana nuraddiin itti dubbii kana natu qabe erkatti qabeenuman qabe ergatti bakka gaafii gaggaahadhe okay edda eerpoortii deebi'anii miti eerpoortiin jedha mana kimi akkasi okay isan argine Okay. Dubbin kun torban sadi afuriif deemaatti tor sadan si jimaata dhufu. Garuu qanii dhaan waan darbu laalaadhuman jira maalis ta'u. Waan hundumaatiifuu jabaadhu egaa waan dandeenye waan si qarqaruu dandeenyu si qarqaarra. Maalumaaf ati ani naannoo Frankfurtiin jira siin jedheera aggoomitaatiin beeku egaa Jarman keessa akka jirtu koodiin kee nagarsiisa garuu akka keessaan na waan jedhe waan baafu iddoo kana jechuuf. No, di nuran bargi jiran mal sodada jatah gade hada si ani polisi. Oh, nuran bargi atas. Mas marum kana rajir takam. Yani, bari polis api ya kan hati nu muca dada ku akasiti na jela aje san jade ora kagu tu frat dede me. Inte ini barang. Asu. Jarak kata nanti ma biya bra nunal nunil lala tu polis wa biya sana ujina say na jira ni. Bisa maru gua ada ya. Ya, anam ma nano Frankfurt thano jira. Asu mas marakana, mas marum kesan ranjira. Ora casa nell'alte polisi vuoi mandare te vetta con oggi che san can africa ti mane jette can dubai metti con la jette ora can for guarda san moto tane ona qata hunyan san ira dabbatani con can africa ti nan jette come che san africa da come che can africa ti puni fake africa ti mane fake dubai metti nan jette mega tawan matifu waan hundumaatiifu waan qabde gaama danda'ame amma ijoollee sin amma wal beektus ijoolleen amma dhuftan kun amma baay'ee waan turte natti fakkaatu miti amma nuti amma anamma waan isa akkasuma xiiqifan keessa gale malee amma ijoollee amma yeroo amma bishaan irra dhufan kana iddoo adda addaa dhufan warra amma yaangi jeenereeshii kana hin beeku baay'ee dhugaa sitti mufu. Ani xinnoo warra tureedha yaa ani waan inni matu tuqitu keessa na galche arrabu wanni tuulama maaloo jedhee nama rabsu keessa na galche malee yaa ka dhugaatiin immoo masmar mashiin dhufte irraan dhufe ani si ambo irraan dhufe ambo faamiliin koo naa baay'ee na aarse dhugaa jechuuf yaa maalis egaa dhiigni iddoo tokko waan jechuu waan si didamitiinamaama koo ifama Ati micayyoo baddalamteef dubbachaa jirtu tu nama arrafamuuf dubbachaa jirtamoo? Maal jechuu keeti? Maal jechuu keeti ree ati? Indi maal hin jedhe? Hawwi hin jedhamu nama guddaa dha barishini dhiirota kan baddalame jechuudha. Maal hin jedhame? Balleessaan koo maal mucaa? Baqee. Akkasillee ani hiriyaa keessanis miti? Xinnoo ishii nama rispeektii godha. Natti dhagahamee tan keessa seene beekta? Ishee? Abshiru ilmi namaa waan argamu. Malee ani nama ishii dabartee kan biraatti kennuu miti akkatti naa beeku.
Anen wanum tokko kesa yunjurani wani tu kesa nagalche duga tiki fi ya malisa ta o nama biye tokko man masmara tokko rajira borani se yolle qabani se kana fi akuma kesa shamarran nan qaba mal mal kana fi jechan kesa dukub sadden kesa galmala wanan barbadu kesa njiro kana bektani galatoo akora konka bushini nu banne male sinti rakinanka sirida yani kesane swante yani kesane sirida nof jiraada ani lewan sen dobacha jirtani fani callese sen ngefada asumani sifani galate fachum barbada duga dobachu dafi dubarti cimto da dubarti qaleda nuf qaleda kesatto dubarota oromoti shin qali dan unda kenya yuje to kollalti antun sinargene gifti ko umrinu deraddo dugano jiraddo akaduga kenya duga ijolle oromo duga mucayyo kana kabar badetti rabbina maduga fjiratu siyata sisu amen duga waqayyo so sibretti nemni jabdu akake jirati selayona wan baye jira enni kanin oksa enni kanin soba wan baye sinjadani wan baye nani sigo womsu ya dariru hamma rat garu jabatte dabachu ketifi gudda galato sinjachu barbada ishine jabachu sibratte galamte sen ishibratte mo sin warbiye sanajirta nargitani sintutti de ojira shit afwa tokko tokko gochun sin rajira shibuke dabachun wanundu manega humna namata antumtu Waluma galatti ani shamarrani kenya bona wantani dabarsu yojirati walijaru qabu hakka dubarti biya harabatti ijaramu qabu sifan biretti ijaramu qabu ijaramanni dabanni yorakkanne siogaddini sogammannes walinirmachu qamna dirqama jechuda sifan jechuni emma dubartota ittigafatamto dayachod kanafi ijollen shamarrani sifan akajabe fattan sifan sirrit braka dabatten habdin qaba hanin le akasuma dara sifan folo na de si sinjer abare duko ugadu battu af sifani nema eja ugajirtu kana hanin le akuma sifan ugajirtu kana horomoti yo himte yo manjette si sobo yada kan sajechud hirrit alle si sobo si halu yada jechud ugajirtu kana kanaafi dhugaa mucayyoo kana hakka dhokattee jirtu dhugaa dhumti hadiin kun goodaa kan jirtu dhokachuudhaaf waan meeqa shira meeqa dalagamee jechuudha kanaafi waaqni immoo guyyaa qaba shira kanallee akkaataa ittiin adda baasee callaaf girdii kana waaqayyo guyyaa adda baasu qaba malee siisteemni mucayyoo kanarratti dalagame siisteema hajaayibaa siisteema kun hojira miti otoo ati kanatti himtuu kana kesattu karaa obboleettiidhaan dhaqani goyyomsanii maatiidhaanii durumayyuu maal jedhe habdiin sun ani nama firan qabne firatti godhe jedhe booyisiisaa tokko namni waraabee ture akkasuma sagalee walii ergaa turanii intala dhiiraa jecha of ajjeefte intala firan qabne jedhe dhugaa waaqayyoo jechuudha sagalee isaa ani gurra kiyyaan dhagaye ijoolleen baay'eenis dhagaaniiru kanaafi sifani dhugaa mucayyoo kanaallee akka ba'uuf waaqnillee guyyaa duraayyuu sifan dhageessise malee horamoon qoban qabu baay'ee wayiifuu waaqayyo sifan fidee sifan bakka sanatti dhaqxee dhageesse ammas immoo waaqni waan godhu qaba siniin jechuun barbaada malee ijoollee keenya dhugaa mucayyoo kanaa akka dhokatee jiru walumaa hundi isaanii quba qabu bara sifan keessattuu ijoolleen biyya kana keessa jiranii ijoolleen dubaa keessa jirani dhugaan siin jedha kuno diina si nyaachuudha guyyaa dhuma kana si nyaachuudhaaf yoo ati isaan bira dhaqxe yoo ati isaan fira godhatteetti dhiyaatte maallaqaan si gurguruudha maallaqaan si jijjiiruudha dhiiras ta'ee dubartiis ta'ee dhugaa ani baay'ee tokko baay'ee nama namarraa fagaatee kobaa kiyya jiraatu jechuudha ani baay'ee mana madaamii keessatti rakkadheetani akka tasaa hiriyaan koo tokko akkan bogootee ba'ee garuu yeroo muraasaa fi ijaazaa sana dhaqeen ture ijaazaa sana keessatti waa baay'ee hubadhe achi ba'ee yeroon achi ba'ullee yoon hojii dhabe birrii 1000 faan dalagaa ture jechuudha sababni isaas
mana jaza sana nakode mana jaza sana ntau jade jechu kanaf wahnte chike setti jollen romo kuni walirret shira daladde walranya chud af walgurgurud af malaka waljijirud af so bani jalalan walgoyom sani dubarti ramalqanya chud an tokofar aychu da jollen romo biye dubai keessa amma fe yoto nemni sibret siqale isan uga ken basan uga ke shaffanani oke woman isan wal fakkatani fakkatto ta walinjiratu jechu kanaf duga mucayo kana kana wale isani le gafa sana achi dedde bine maltu kana male satte be na mucayo kan achi dedde bine maltu nu jors mali akana ne oromo goyom sina dani fredani goom sa asret goom san male duga mucayo ifajirti jechu me namni yo akatte dute yo na anje denna jesesun duguma je denar kafradda seerani seera seera brade mani wanta sana marmara godame godame hormo timame wanta kunsala addaba o qabature jechud garu isani akkas jedan habdin akkas zed kuno abba mana qabdi jalalle qabdi walifu farramu wanta wada qabu akkas zed anna wanta baye da jechura wanta san shira dalagani dufani isan malif kana dalagano to be kani dugajir to to be kani jirenya sani biye dubai kesa yokin guya la matirata yokin yokin mo yachitin rudde bisa sana yadani jechu da saga fa sana dakani yu hadun nu jese jara kana afi warra hakkana warra hada gara anjiratu warra hakkana ti hormoni jollen iras dubartonis bitamton jiru jajjabdunis jirti kana afi uga kana isan to dosse male ugan goda jirti malif mucayon kuni ega hriya biye ke saqabatte malo jabiye na matriya bafat ega biye na matriya bafatte mo ise sana malo jase sana jecha ofajist ranfatte yusa bakasa kana jalatte istemete namto kanaf sobani sistema dalagani obodetille achiwan ishi dan tuqani shigo yom sanimbeku kanaf yo uga mucayo ifajirti arrestanan borustanani rabbille uga basa Oromo kuni mo wan magoyom famun qab. Ha? Sikin rafena rabakande ma gudata. Waye. Wan ta kasnitimu barbada awi awi cho.